yo horii qalanu ta'e binnee qalla. Araarabni sun hayyuun maltee namatu qalama yoo jedhe ana qalaati dhiigna kiyyaan naaf haa godha. Itti isinitti dabala. Horii qalanii nagaa yoo ta'e binnee qalla. Namatu qalama yoo jedhan dhiiga kiyyaan qalaati nagaa godha. Kana achi tokko yoo nu taane malee injifannoon hadha qabanne tun harka keenyarraan baate seenaa gurraacha barreessuuf deemaa jira. Oromoof seenaa barreessaa badaa gurraacha barreessuuf deemaa jira. Kanaaf araar guddaan tokko abbootii siyaasaa kana keessatti gaggeeffamuu qaba. Yoo kuni ta'e nagaan hin buute. Yeroo gabaabaaf caffeen kun aangoo kan qabu hunduma gidduu galee ka isaanii fuudhee araarsu koree tokko dhaabee hadda murtii tokko ogeessota keessa kan qabu abbootii seera keessa kan qabu dippiloomaatota seera kan qabu koree tokko ijaartanii seera irratti tumtanii akka baatan kabajaan isin gaafadha. Wanna hunduma keessaan boochiseef dhiifamina godhaa. Anillee bo'ee ta'an isin boochise.